Jechuun barataa fi cimaadha. Barattoota biyya keenya hunda keessaa ani si jaalladha. Waliin addatti kophatti kanatti jalaan si deemu akka barnootaan hin qabu kun kana hunda narraa fudhattee jechuun martial artii jechuudha. Ittiinis fayyadamtee maqaa keenya kanaas yeroo hedduu jiraachisu jechuudha. Kanaaf ammoo barnoota hedduurraa waan ijoollee keessaatti si garsiisuu hin taane kan kophatti amma si garsiisu jira. Kana ammaas biyya kanatti si garsiisa. Akkana waliin achi baana. Biloota ittiin muraati. Diina kee akkaataan itti beektu gara dhaabbatti ilaala. Gara dhaabbata. Ichi kee lamaan isaa keessa. Sadi. Duub. Yeroo san booda asoo hoggaa inni kana jechuu beekta akkanatti goota. Kanatti kana dhaabda ni eeggata. San booda baa! Maal isin jedhe? Maal isin jedhe? Go! Go! Kanaaf kana jabaachuu qabda. San booda takka ni deemta. Akkanatti osoo deemtu bakka. Akkana jechuudha. Diina kee kana beekuu qabda. Ayyee. Allah. Yeroo tasgabbii qaama keetti rakkina hin jiru. Qaama kee gammachiistee ijoollee ganda kanaa hunda caaluu dandeessa. Kan nyaataa nyaata maratuun bu'aa takka illee hin qabdu. Yeroo ispoortii dandeettee waamuma garaa si guutu nyaachuu qabda ni beektaa? Doktoraatti akkanaan jee burtuqaalaaf waan akkanaa nyaadhu naan jennaan sanii keessi naan jee dhufe. Akkamitti akkas? Hin ta'in amma. Wayi wayi wayi. Waa'ee doktoraan biraa dhiise mana barumsaan jirtu. Dhugaa. Kan jirtu mana ispoortii. Ispoortiidhaaf duris isaan ta'uu qaba. Yaada kee attention relation gootee yaada kee bakka takka deeffattee ispoortii dalaguu danda'uu qabda. Yoo yaadni kee bakka biraa jiraate ispoortii dalaguu hin dandeessu. Dhugaa. Saniifuu asirratti waan takka ta'ee si garsiisu jira. Ahleen. Jirtamii? Yaadan kalee asirratti si dhaabee kuti har'a sibiilli xumura dhufe. Mee waan inni deengatti si agarsiisarraa takkamee narra dalagimee beeksisuuf. Akka gaarii jalii jirta. Yeroo akkamittiin kana biraa doktor sana biyya biraan agarsiisa. Yeroo biraa bal'inaan waa hunda isin agarsiisa. Takkittii galeetii sammuu keetii asitti yeroo galtee sana deddeebiitti. Ayyee, ayyee. Ahlan, Hamza, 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 Hamza. Ah, ahlan akkana. Hala habibi akhi. Akkam ba? Eessatti jira? Fayyaadha. Ah, natti ta'uudha. Oo, si dhabame. Bakki irraanfadhe. Ayyoo maanaam. Laal, ispoortiin eegale bara habibi akhi. Ati moo? Akkatti qalladhee jiru iluftu maashaallah qaamni. Yaa kabar silaa qaama baasu tolaatiiti. Atuula maashaallah jijjiiramtee jirta. Yaa kan barsiisaa qaba. Barsiisaa Barsiisaa silaa beeytee haaqi tokkoffaa. Sadarkaa Itoophiyaa irratti. Fitee jira sadarkaa Itoophiyaa irratti tokkoffaa. Mee na laal. Ayyoo. Barsiisaa kiyya san yoo ni fide. Ayyee. Eebbisuu yoo fide. Ayyee. Mee wallaalli eenyu irra jabaa irra laala. Tama munni lalloomaati miti. Bikka tokko dachi takka qabannee yaamna jee tokko. Halas ni yaamna. Itti himin ati sayee. Ayyee. Laal barsiisaan kiyya laal wallahi nin beeka akkas irra barsiisaa keetti irra moo. Abu Adalaat laal. Kan akkana jee na salaamaa hun gaafa gaafa. Kiyya adalaat osoo hin qabne Bruce Lee beeyaaqe. Humna hin qabu jechuudha. Bruce Lee daraniyu. Oo sayyee gaa ni laalla. Oo! Addunyaan tanuma boo. Maal goona gaawaa silaa jaartii qabaanne. Jaartiin yeroo ispoortii dalagan tana nyaata babbareedaa namaa gooti boosh. Sama haaltu as deemu. Haa obboleessa. Koo nyaadhu koo. Aboo dhufee dhufee kaa'oo. Awwa ispoortii illee darbii jirtaa isaa akka niin dhufa moo maali gaarii dhagaa maali jirtamee akkam nagaa oo dubbiin sha. Aboo abandi nyaadhu gaa maal sodaatan sodaatiniiti. Nyaadhu nyaanni kun hoo nyaadhu. Awoo ni nyaadha saayiba kiyya gaa oo tanuma qabdaa misa hatariidha oo nyaanni. Mee itti ilaalaadhaaf. Ayyee afandi. Daabboo goggooytumaa nyaatte shaayiin ni jirti nyaadhuun kaa obboleessa kiyya maal taate? Ayyee hoo saahiba kiyya bar ni nyaadhaa tamama. Taa'ame daabboo meedhaan na jiraa ho'itii bagana naan jette saahiba kiyya. Boo. Maali? Shaayii fixiin siin jeeyoo? Afandi. Haa nyaadhu naan jette malee bar fixinaan jenne sii fite saahiba kiyya. Bareeda tokkoon sii qaba. Mucaa tokkotu itti saahiba kiyya akkanaan jedhe barsiisaan qaba jedhe. Inni isaan gana gaa Joon Siinaa fa'aa kutata akkana fuudha. Waan akkanaa jee naa himu kijiba isaa ta'uu hin beekne. Saniifuu waan itti si'ame ni beekta amma barsiisaa isaa sanii wal bartanii hoo walirra laallaltanii irra moo garuu irra mooyi. Ati horii ganda keessaan guurinii siin jenne. Saahiba kiyyaanatti na dhaadateen sin balleessu jeeti maqaa kee. Ayyee ayyee umaa waliin dheenee barra. Maal taasisu maqaa jira? Yaa akhi wallahi wanni takka hin jirtu gaa uummata naan jirtu saniin dalagu jira wayita farmaan itti ilaalu jira. Jajjabaachaa jirta garuu. Jajjabaachaa jirtanii mucaa tokko garuu barsiisaan qaba jee beekte. Maalitti meeqan barsiisaa isaati ilaalla jee har'aan tana. Magaalaa tana barsiisaan ana waliin jiru hunda anaaf barsiisee kennisiisee jira. Nadda adda ta'u sanuu barsiisaan qiyya abalaata qaba humna qaba jee. Wal garraa nu deemee sana. Ayyee meeqa? Anaatu bikka jira ta'a. Akka gaarii boo akkam isin fayyaadha isin jiruunis jajjaba boo akka ajaa'iba boo akka ajaa'ibaatti boo aboo isaa barsiisaa barsiisaa ta'ee barsiise qaanyitii wallaahi. Bara duraanis Ijoollee jajjabeessi malee asoo barreessi laatu. Baraasa. Hin dhagahu waan akka. Turee bara tureetiin jira bara. Egaa bakka kana dabreen baatu. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? We only imagine it. Where are you now? Venice, under the sea, under the sea. Where are you now? Argamuu qabdan. Ayyee Fuula qabateera. amma walii dhaadachuu osoo hin ta'in. Ayyee ayyee.